الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Teessumti teennata Ramadaanaa taarraa teessuma torbeessootii. Mata dureen barmoota keenna kaarraa xikamu siyaam, alxikmatu min siyaami Ramadaan, hikmaan wanni Rabbiin soomana kana nu soomsiseef maali ka jedhu irraayi. Rabbiin waan gabroota isaatiif karaa taasisee na gabbaraa jedheen xikmaa guutuu daangaa geettuuf lafa kaa'e. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin ol aanaan, alhakiim, akkaan ogeessa ka tahe, ka waan mara waan bakka isii toltu kaa'u, alcaliim, akkaan beekaa ka ta'e, fi khalqihi, khalqii isaa uumuu keessattis waan isaanii tolu, shari'aa isaaniif tolu, karaa isaanii tolu lafa kaa'uu fi keessatti, ammallee danaanni isaan barbaadamu isaanii deebi'uu qabu kam ta'a, ka akkami jechuu kana mara keessatti akkaan ogeessa, akkaan beekaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ibaadaa Rabbiin gabrootaan na gabbaraa jedheen irraa takka siyaama, soomana. Hikama hedduu guddoo qaba inni. Hikmaa isaa irraa wanni Rabbiin sooma nuun soomaa nuun jedheef takka gabrichi gara Rabbiititti akka kalaa'uuf. Soomni ibaada. Wanni namni gara Rabbiititti hin kalaa'u ibaadaan isa gabbaruudhaan. Duuba gabrichi kun gara Rabbiititti maaliin kalaa? Soomana keessatti waan lubbuun isaa jaalattu dhiisuudhaan, waan isiin feetu dhiisuudhaan, dhiyanarraa, nyaatarraa, dhugaatirraa, fuudhinsarraa. Waan kuni maaliin argama jennaan, imaanni gabrichaa dhugaa ta'uun argama. Ammallee guutuun guututti gabrummaa ufii, mu'minni gabrummaa Rabbii fi gabra tahuu mul'isa. Ammallee jaalala Rabbii qabaachuu isaa mul'isa, sawaaba isaa kajeeluu mul'isa. Maali jennaan, gabrichi waan jaalatu kana waan sanii ol, waan sanirra guddaatiif malee dhiisuu hin danda'u. Idan ati ta'i, yaa obboleessa muslimaa, nama waan Rabbiin jira jiru kajeelee sawaaba Rabbii kajeelaaf soomu, ka nafsee ufii gadi cabsee, gadi uf qabee, ibaadaa tana Rabbumaaf jecha uf gadi qabee soomurraa ta'i. Maal xikmaa siyaamaa irraa ammallee tokko kalammataa gabricha sodaan Rabbii dhugaa isaa ta'u, akkuma Rabbiin aayaata soomanatti nu eemare keessatti jedhe, suuratul Baqaraa keessatti: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu", yaa ormanatti amantan, ka nabiyyii kiyyallee dhuga oomsitan, ka shari'aa kiyyatti dalaydan, "kutiba alaykum siyaam", soomanni dirqama isinirratti tahe, "kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum", isin bichaan seeyina, akkuma warra asiin duraa irratti illee dirqama tahe isinirratti illee dirqama taheera. Maaliifi? "La'allakum tattaquun", akka sodaan Rabbii haqa isinii godhamte, dhugaa isinii godhamtu kajeellama kanarra. Kuni maali yoo akkam tahe? Sooma shari'aa ka Rabbiin soomaa jedhe yoo soomu, ka namtichi uf tiksu waan soomana fururra cufarraa ka uf tiksu inni, ammallee dubbii dharaa dubbachuu fi dharaan dalagachuu irraa uf tiksu, uf qabuun. وقد قال صلى الله عليه وسلم، dhugaa jedhanii jiranii bar ergamaan Rabbii nagaa rahmanni isaan irratti haa jiraatu: "من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه". رواه البخاري. حديث بخاري nu odeesse kana keessatti maal jedhan nu himi? "من لم يدع قول الزور". Namni jecha dharaa hin dhiisin, walcamala bihi, isatti dalaguullee kan dhiisin, akka dharaan namatti ragaa ba'uufa, waanuma dharaa dubbatanii dharamaan dalagataa ooluufa, namni kana hin dhiisin, falaysa lillaahi haaja, Rabbi ittiin hajamu, haajaa ittiin qabu. Maalitti? Fi an yada'a xacaamahu wa sharaabah, dhiyana isaatii fi dhugaatii isaa, waan nyaatu waan dhugu dhiisee qooqa ooluu isaatitti Rabbi haajaa ittiin qabu. Soomanni, wanni sooman dhiyana bichaa irraa miti, waan mara irraa sooman. Kanaaf ati waldhaani, soomni kee sooma qulqulluu, soomana qulqulluu ka xurii mara irraa qulqullaa'e, ka waan wal fakkaattu mara irraa qulqullaa'e haa ta'u. Soomanni kan kee soomana qulqulluu sooma. Ammallee hikmaa Rabbiin soomana soomaa nuun jedheefirra, namtichi soomu qalbiin isaa xiinxallatti deebi'a, fikri zikri Rabbiititti deebi'a. Maali jennaan, beeytaa, sukuunan nafsitu dhufa, nafseen tun galaalchinna argatti. Shahawaata nyaachuun gaflatu itti argama, waan lubbuun feete itti guuruun. Kanarraa kaka'e qalbiilleen goggoguu fa'atu dhufa. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam nu qajeelchanii jiran: dhiyana keessan xocheessaa, dhugaatii keessanillee haphisaa nuun jedhanii jiran. وقد قال المقداد بن معدي كربة، maal jedha saxaabichi kun رضي الله عنه؟ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii ka jedhan dhagaye jedhe: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن، gabrichi ka guutu hin taane garaa isaa sharri irra guutu malee naf garaa yoo guutame sharritti itti dhufa jechuu. الله أعلم. حسب الآدمي، ilma aadamii bar isaa gaya، لقيمات، nyaatattiin xixiqqoon isaa geetti، يقمن صلبه، ka jismii ufii ittiin dhaabbatee ittiin tolfatu sunuu isaa geetti bar. Yoo nafseen isaa isa hinjifattee nyaadhu dabaladhu, nyaadhu dabaladhu, dhugi jetteen, akkana haa godhu jedhan. Akkam? فثلث لطعام، garaa isaa kana harka sadeessoo waan itti haa nyaatu, harka sadeessoo ammallee waa itti haa dhugu, harka sadeessoo ammallee hafuuraaf haa hambisu. Ufitti guuree jim godhee uf cufee dhiyanuma bichaan hin guutin, haa xiqqeeffatu jechuu muraanni kanarraa. والله أعلم، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. رواه ابن ماجه، حديث صحيح jedha. إذن ومن حكم الصيام، حكم صياما irraa ammallee gartee namni dureessi ni'imaa Rabbiin isaa duroomseen ni'imaa isarra jirtu tana ittiin beeka. Ni'imaa namni biraa hin argatin, qananii namni biraa hin argatin, namni hiyyoome kan argatin, nyaatarraa, dhugaatirraa, fuudhinsarraa, dubartii fuudhuu irraa, nikaaharraa jechuudha. Kana namni biraa hin arganne, adaa namni biraan arganne jechuu beeka. Galata Rabbii galcha, Rabbii ufii faarfata. Duuba gaafa kana maal taha? Obboleessa isaa ka hiyyummaa keessa jiru, ka muslimaa yaaddatee itti sadaqata, duniyaa Rabbiin isaa kenne tanarraa kennata. إذن يا أيها الأغنياء، yaa warra duroomtan, kennadhaa duniyaa teessan warra hiyyeessaa kanarratti kennaafi. Ji'a ulfaataa kana keessa kennaa, nama hiyyummaan sodaannee kenna, Rabbiin bakka isinii buusa. Arjoomaa duniyaanillee khayrii maratti arjooma, obboleeyyan teessan tawaa hajaman, warra harki qaqallii tahan mara irratti arjooma. Ammallee taha warra qananii Rabbiin isa qananiiseef galata galchurra taha. Nabiin Rabbii maal jedhan عليه الصلاة والسلام؟ إن الله ليرضى عن العبد، Rabbiin ni jaalata bar gabricha isaa irraa، أن يأكل الأكلة. Fayahmaduhu alayha, nyaatuma takka liqimsaa takkallee yoo nyaate sanirratti akka Rabbiin faarsu irraa jaalata. Rabbiin dhugaatii takkallee yoo dhuge sanirrattillee akka Rabbiin faarsu jaalata Rabbiin. Rawaahu Muslim, hadiisa Muslimtu odeesse. Maal hayyaa xayyib, isin warri Rabbi duniyaa isinii kenne gadi bal'iftanii yoo kennitan Rabbiin isinirraa jaalata, isaaf jecha kenna. Hikama siyaamaa irraa ammallee nafsee tanatu gadi cal'isa, karaa dhiigni keessa yaa'u kanatu dhiphata jedha sababaa beelaa fi dheebuutiin. Gaafa san duuba karaan shayxaanni keessa gulufullee jalaa dhiphata. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Inna shayxaana, shayxaanni bar, yajrii min al-insaani majra dam, akka dhiigni keessa yaa'u kanatti keessa fiiga nama keessa jedhan. Rawaahu al-Bukhaarii. Kama anna siyaam, akkuma beekamu soomanni, yuksiru quwwata shahwati, waan lubbuun feetu kana gadi cabsa. Akkana jechuun maali? Shahwama haa dhabamsiisu jechuu miti. Sawraa isii, dayfa isii ka bira dabree deemu kana, ka jismii maratti rarra'u kana gadi cabsa, ka ijaa, ka arrabaa, ka gurraa, ka nafa namichaa. Soomni sochii isii kana laaffisa, rahmataaf qopheessa, masaakina irratti garaa laafuuf qopheessa. Namni yoo beela dhandhame gaafa san masaakiina yaadata, waytii biraa keessatti tolatti arreeda gaafa kana duuba subhaanahu wa ta'aala. Idan irra guddoon fawaa'ida siyaamaa irra nafsee tana gadi cabsu, shayxaanni gadi cabu. Beeyta, quufinsi likkii malee namtichi quufuun laga nafsee keessa jiru ka shayxaanni keessa gulufu jedhan. Beelli hoo, beelaan uf gadi dhiphisuun laga ruuhii keessa jiru ka malaa'ikaan keessa guluftu jedhan. Idan soomni kun humna likkii tartee ol danfitee utaaltu ta waan lubbuun feetuu tana gadi cabsa. Kanaaf Rasuulli maal jedhan? Ummata dargaggeessaatiin, nama isaan murtii isaanii keessa jirullee maal jedhan? Hadiisa kana mee caqasaa, itti dalagaa. Maal jedhan? Yaa ma'ashara shabaab, yaa ummata dargaggoo jedhan, man istaxaa'a minkumul baa'ata, namni fuudha danda'u isinirraa, falyatazawwaj, haa fuudhuu jedhan. Fa fuuti kun aghaddu lilbasar, ija namaa gadi qaba jedhan, wa ahsanu lilfard, jismii namicha kasaalaallee isaaf tiksa jedhan. Waman lam yastaxi, namni fuudha hin danda'in, fa'alayhi bissawm, soomana haa soomuu jedhan. Fa'innahu lahu wijaa, beeytaa soomanni kun namticha kana irraa gadi cabsaa, shahawaa itti jiru kana irraa gadi cabsaa jedhan. Kanaaf xikmaan soomanaa kana yoo fakkaatu, irra guddaan akkuma reefu asii olitti dubbanne, namni beela quufe waan beela hin see'u jedhan. Duuba namni dureessaa kun hiyyummaan waan jirtu, hiyyeessi kun waan rakkatu ittiin fakkaatu. Yoo argee jedhe garaa laafee obboleessa ofii booharsee jedha jechuudha. Tuun mataan dubbiin sodaan Rabbii namaa haqa ta'uudha. Wanni kun marti yoo dalagan sodaa Rabbiitu namaa haqa qaba. Sodaan Rabbii wanni haqa qamuun waan Rabbiin itti nama eemare dalaguudhaan, waan Rabbiin irraa fagaadhaa jedhe irraa fagaachuudhaan. Wanni asii olitti dubbannu kun takkaa waan Rabbiin irraa nama seere fuduul, tun ta Rabbiin itti nama amare toltuu oolaa jedhee jechuudha. Rabbiin nama waan dhagayetti fayyadaturraa nu haa taasisu. Khayrii taatu Rabbi irraayyi, faallaa sanii taatu ammootu naaf shayxaana irraayyi Rabbii kii araarama kadha. Wamaa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.